Billaachaatu surprise manatti guyyaa iidaa na ergee jechuudha. Argitanii guys? Yuutuubara laala kaafe kana qofa miti waa hedduu na erganii. Innaa isin garsame. Daaboo guddaa kana na ergan. Maashaallah argitanii? Amma kana dahaba yoo jee maaltu amaname? Mee qarshii meeqa gammataa mee gammataa warra jala jirtan gimmiti godhaa. Warri dahaba beeytan mee gammataa qarshii meeqa? Risiitii gizeen argu hin rifadhe an rabbii kiyya risiitii gizeen argu akka malee rifadhe ni beeytan laa ilaa. Amma dahabni mana na guute maal naa wayya guys? Guyyaa sargii gaa warri hin qabne miskiinonni jechuun warri dahaba fa'aa hin qabne yoo jiraattan guyyaa sargiitiif aan nama arjaadha beetanii footoo illee deemtanii itti kaatan isiniif ergisa yaa Oromoodhaami kottaa mana kiyyatti. Haara si qallirnoo hin dhufina. Anna mee meeqa? Turan. Abaluun makiinaa bitatee dhuftee makiinaa naa bitettee saqqaluun sirra hin jiraatu. Nama waan namni alatti wal gammachiisuuf takkin agarsiita fataa godhate atis godhachuun sirra hin jiraatu. Jireenya akkasii naman gammachiisa. Namni waa na haa godhu nama mul'ifadhaa hin jeena. Wanti mul'atte hundi si kuffisa malee sin guddisu wallaahi. Wanti namni jechuun nama agarsiisuuf godhu tokko ka keessaa gammachuu hin qabne bara. Ka keessaa gammachuun hin jirre nama agarsiisuuf. Nama agarsiisuuf wanti godhu tokko yoomillee gammachuu hin qabdu. Wanta godhu tokko ifuma keessatti gammachuu. Parsantii 100 gammachuu yoo qabaatte parsantii takka qofa asirratti yoo fiddee maxxansite hin ga'a. Hunda wanti godhu hin qabdu jechuudha. Kuni gorsa kiyya isin galee wanta isin gammachiisu qofa jireenya keessanitti godha. የሚያስደስትህን ብቻ ፊት ለፊትንም በቃ ደስተኛል ወንጀት waan yoon itti gam waan kana godhe itti arrabsamus itti cabus itti kufus jee godhi waan si gammachiise ilma godhi arraba malee takka sodaatiin boru duuteet qabrii Mami, no. Yalla godhu lubbuu yalla godhu. Oh, achumaa didee bar. Inda. Amma daraan kan kooti? Irra na ansi yaa rabbi. Qoyme. Mariifti birrii 200 sanuu dogongoran nyaattan maqaa haadha ilmooti. Qoy. Voy voy mokkoraa, carraa biraa mokkoruun qaban. Uy! Hai. Isiin sadi mokkoraatti bar. Hey! Seenaan. Birriidha. Goota turtee lama ilaalii ta'u malee. Hai. Fidi. Fidi daakuu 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 fidi. Adabbii si bita akkamitti adabbii kan Okay, ayyee. Sirreeffadhu. Ol ka'i. Gisee kan keetiin sirreeffadhu. Ol ka'i, ol ka'i, Akka ol ka'i. malee akka yalla yalla deemi. Ayyee. Bakka deemi. Bakka deemi. Deemi kanaafii miti ka dhaabatu shirootaaf dhaabata. Mi? Bani mama bani kottu bani kottu. Ayyee. Chaalenjii kan keenya hadhaa irratti ani birrii waan na nyaadhe silaa qaaraa wal bira kaa'uu qabnaa bar. Hidhadhe ol deeffadhu. Killaa dhaartaa yoo kana isaa. Wallahi kun lolaali. Qabi nama barbaachisa taanaan. Maaliifin si qaba qoy qoy bakka sitti ol kooftu kan waan argadhe kan argadhe qoy darbata. Amma rakkoon timaatimiin sagaleen sii bar burtukaaniin gara Maal qofa geessii darbate lachuu jiga ol darbe. Ilaalsiin jedhee burtukaaniin gara kee dhufte aloo hin taate. Siin jedhe bar gisee siin jette bakka siin buute argamaa. Hin taane. Ta'ee jira ta'ee jira deem ta'ee jira. Ta'ee jira wallahi. Ammas timaatimiin nyaadha. Adabbiin namatti bara. Shonko qullu shunkurtii nyaata fiti timaatimii ammallee nyaati nyaati nyaate fite hundaa kan bara booda timaatimii ijas nyaate. Ammallee asitti. Gara birriitti tu dabarfannee hoo. Laa laa gara birrii yoo laa timaatimii fidnee jennee gara birriitti dabarfanna. Fidi nyaatta timaatimii. Fidi nyaatta. Rakkannee bar. Dafa bibisi gisee chaalenjii namni chaalenjii giseedhaan chaalenjiin chaalenjiidha seeraan irraa irraa kutaa hundi hunda fixini. Mee bicarraan timaatimii akka naga'u bosolee akka naga'u barbaadu diqoo irraa kutaa. Indee irraa kunneen kaanee nyaannu reefuun kan kootumaa burtukaanii birrii walitti deebisnaa. Yallaa deef nyaadhu kaa timaatimii. Dhiisiree booda nyaadha giseeti galte. Laa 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 ammoo nyaata reefti.